yeroon amantoota akkasiin gamtaan nagaadhaan argu gammadeen gammachuudhaan akkan ta'uun hin beeku. Akkam jirtu? Isa gaafas gaafa hiikaan harmee isaarraa addaan ba'e imimmaanni haadha isaa dhangala'ee lolaa ta'e. Abbaa filmii yoo dhabaman al tokkotti gaafas kuftee haati dhiiraallee rakkootti. Dachi hiikaa qe'een tulluu oggee gaafas kan rukute beela'amaaf hongeen. Osoo itti ho'uu bobaan haadhaa daa'imummaan hirqinfachaa imala dirqii imale mimmaansaa haxaawwachaa. Taphatee osoo hin quufne tapha ishii ijoollummaa qe'ee abbaatii butamee maandheffate gabrummaa. Garuu bu'aa ba'ii danuu ba'ee marsaa 8 gurguramee dhugaa fudhatee as deebi'e. Deebi'ullee malli isaa inuma dhaabbanne ima fiigaa daddarbamaa guggufachaa abdiin kunne qomaas dhiigaa. Egeree kukkuluuf ofii cabee okkolaa diinqa rakkoo seenaa dhugaa baasuuf gola. Gabrummaa isaa yoom yaadata ofii baachaa ba'aa ulfaataa dhalootatti itti mul'ata isa boruuf rakkoo hadhooftu unata dhugaa beeku dhageessisuuf quba nyaata. Jirbama garbummaa buqqisuu fi tabbaa fi hurufaan ba'aa mirgisiisee nu harka jira kunoo har'a abdii gu'aa. Jamaa wangeelli kun akka salphaattis hin geenye akka laayyoottis bareedee harka keenya keessa hin teenye itti reebamaatti du'aa dhukkubsachaa itti dhamaa dhugaa wangeelaa baatanii roobaaf hongeen haleelamaa. Nurkaan ga'anii kaanfaa wangeela irra nuka jiru ciniinnatanii didanii wanna xiqqoof garaa hiru. Gucni isaanii bubbee sanaan akka hin dhaamne labooba san bobaatti osoo nuun qabanne silaayoona itti fufaa dhaloota dukkanni dhaalee nurras tura gadadoon gaddaaf galee. Ifa argan hundaan ga'uuf dandamatanii dharaaf shiraa dhugaatti nuuf firoomanii nu baraaran dheebuu hafuuraa. Xurre isaan gaafa saaqani inni arra boochoo ta'e gulufsiisaa jira kunoo farda amantii nuuf fe'ee. Achi as dhufaatiin isaanii bu'aa bayyuu qabaatullee sodaa farka laadhatanii shakkiin garaa isaan hin bul'e. Dukkana jaarraa dhuunfachuuf dacheetti jasaa babaase hiikaa afaan nurraa dhidhimse guca wangeelaa ol kaase. Harrumallee har'as dhaamsa Asteer Gannoo laphee isaatti hidhee warri irbuu seene inaa hiikaa fuudhee. Onisimoos nasibi hiikaa ilmaa waajii kaayyoo isaa kan beekan dhaabaa jiruuf faajii daandii gubbaa jiru hin dhaamne ifaajii. Kunoo har'as kaachaa jiru deemsa hin goolamne himaanaas hin ganne. Irbuu gaafa ba'anii dhugaaf waadaa seenanii karaa irratti gatanii dhiisanii na deemanii. Irbuunoo irbuu dhala bilisummaa foolata barroo haqaa lallabee ilmaan xiiqiis horata. Kanaafi gaafa irbuun wal irbeen injifannoodhaan galu kan beenyaan joormaa isaanis bilisummaadhaaf malu haqni harka wal qabee diinqa isaa galu. Eeyyee ifa wangeelaan adeemnee har'a geenyee jirra kunoo egaa isa jiraan nutu hafe erga darbee barri sunoo. Kanaafuu abboota koo anis isinis dargaggootaa ilaallee hin yaaddofnu jajjabaachuu haalotaa tarii allaattiin gaafa san Eliyaasin soortu galaa kaayyoo fiddee dhufuun ishee hin ooltu. Mootiin amaan gaafa sirriba dhorkame har'as dammaquu hin oolu abjuun ukkaamame. Kanaaf hin dhaabbannu fiiguu dhabnullee tiranna karratti saamsame saaqnee dhugaa fudhannee mul'anna. Har'umallee dukkanni dukkanaaf utuu ifuu isuma keessaayyuu utuu tiifuu haalli keenya osoo hammaatuu hamilee keenya osoo nyaatuu. Asiif achi osoo ursuu sagaleen boo'icha aayyoo darbamee as ga'amuun yoom ta'ee turee laayyoo. Inni har'atti jirruuf oolmaan keenya kalee daran yaachisaa turre akka isaatiif malee. Isa boriifis kan waammannu milkeessaan qabsoo keenyaa inni nuti tabdannu qajeelchaan jiruu keenyaa. Abbaan jaalalaaf nagaa inni dhugaatiif ragaa lallabaan oduu aagaa uumaan tulluu fi lagaa. Isa uumama maraa walqiqixxeessaa karaa dhidhimsaa sharaaf dharaa saaqaa dhugaarraa karraa isa fada.